Abida bira dhaabbataa kun. Kottaa boo. Ayino ammaan tana Ustaaz Ali Sufiyaan Limantan dhufeeti qeeballee jammaanni hedduun kun asitti argamee fuunee deemu jirra. Sheeninis gaa dhufe as jira warri Limantan itti dhiyaadhaadha. Muhaadaraa tanarraa nurraa nafinaadha Sheekh maal jettan? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleen kiyya kan Islaamaa, obboleen kiyya warra Edmonton, kun egaa yeroo sadaffaa fi narraas dhufee asitti argama. Insha Allah nagaan dhufeetiin jira. Wanni dhufeef isin yaadee isin hawweetiin dhufe. Insha Allah iddoo itti ustaazifaan ballama isin sanitti baruu fi iftaan bal'inaan akka wal argamu insha Allah. Akkana hun warri Edmonton akkanatti qeebalu jira Ustaaz Ali Sufiyaan. Warri manatti haftan immoo boruu insha Allah Rabbi jee Muraan illee lamaa jira. Achitti argitanii Sheekh Bashiiris eegu jirra. Daqiiqaa tokko booda isas asirratti hoggaa qeeballu isiniif dhiyeessina. Hini jimaa waan jettu qabda asirratti. Egaa wanni jennu qabnu gaa nurraa nafinaa jechaa malee waan sheenni dhufeen kana gaa baati hirmadhaa irraa guurradhaati ilmii nuu fidee dhufe ilmii isaa gaa Rabbiin barakaatti haa godhu numa cufaayyuu Rabbi irraa haa qeebalu akka nurraa nafne walumaan jirra insha Allah waan hafe immoo bor insha Allah walitti baana jecha. Sheekh Usaid maati? Anillee wanni jiru assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanni jiru gaa keessummaa keenya ka gartee dhiyoo tana guutuu isinitti himaa turre. Keessummaa jabaa tokko nu dhufenneeti yaadaa turre, afeeraa turre. Kan keessaa tokko kun Ustaaz Ali Sufiyaan dhufnee tarraan tana gaa waliin jirra. Airpoortii isa qeebaluudhaa fi xiqqaa guddaadhaan asitti baane. Sheekh keenya uffeesine akkasitti qeebalu jirra. Barakallahu fiikum. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam man kaana yu'minu billahi wal yawmil ikraamni sheekotiidha maali? Itti dhufanii irraa dhaggeeffachuudhaan miti. Sheekh maatan narraa sharhii godhe hadiisa kana. Useydii fixe. Man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyukrim dayfahu.